ጂጂ፣ እንዴት ነሽ? እንኳን ደስ አለ። እህት መጣች መሰለኝ። ነገ ነው የምትመጣው። ምንድን ነው የለጠፉት ታዲያ? የድሮ ፎቶ መሰለኝ የለጠፉት። ነገ ነው የምትመጣው ገና። Okay። እንኳን ደስ፣ በቃ ትመጣለች። Already እንኳን ደስ አለ ማለት ይቻላል። Already flight ላይ ነች። ሳምሪ፣ እንዴት ነሽ? እንዴት ነህ ራቼ? እንዴ ያለው እስከዚህ ሰዓት እንዴ የት ሆነሽ ነው? ቦሌ? አረ እንትን ግቢ ውስጥ ነን እቤት። ምን ችግር አለው? እንዴት ነህ? እንዴት ነህ ራቼ? ችግር የለውም ውጭ ብትሆን። ደህና ነኝ። ሳምሪ፣ እንዴት ነሽ? እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ። ጠፋ። አዎ፣ ዛሬ እኮ ትንሽ busy ሆንኩ ሳምሪዬ፣ ቤት ምናምን እያስተካከልኩ እንግዳ ስላለብኝ። አሁን እኮ ገባኝ እኮ፣ እኔ እኮ ጻፍኩ እንትን አየሁኝ እናንተ፣ ከዛ ለዛ ነው busy ሆኖ ይሆናል አልኩኝ። በቃ። በጣም በቃ ቤቴ ትንሽ እንትን ብሎ ነበር። ያው እኔ የምልህ sister ትመጣለች አይደለ? ነገ ጠዋት። እሺ፣ ያቺኛዋስ ትመጣለች አይደል? ማናት? ሺቫኒ። አዎ። እና ሳምሪ መታለች ሳይዛብህ እንትን እላለሁ፣ manage አደርጋለሁ። ሳምሪ፣ እስከ ቤት ትቆያለሽ እንዴ? አይ፣ አልቆይም እስከ ሬቻ። እኔ እንትን አለኝ፣ ትምህርት አለኝ። ዝም በላት፣ ዝም በላት፣ በውስጥ አውራ፣ ዝም በላት። ሸጣን። ኧረ እኔ ደግሞ እኔ አልዋሽም በአደባባይ። በውስጥ አውሪ። እልክልሃለሁ ትምህርት መቼ እንደሚጀምር። እና አዲስ አበባ እንዴት ነች? ወደድሻት? በጣም አሪፍ ናት። ውጭ ነው የምታጥረው። አዳራ በሙሉ ውጭ ነው ያለን። በዚህ ሰዓት ትገባለች። አራዳ እኮ ማልታቴ ራኮ። ጠይቃት፣ እሺ ጠይቃት። አኮ እንዳልጠራት። ኧረ ትዝናና። Enjoy። ይኸው ጓደኛሽ ማን ነው ስሟ ሳምሪዬ? ኧረ እህቴ ናት። አዎ። እግዚአብሔር። ማርያም። እህትህ የጂጂ ልጅ? የመጀመሪያ ልጄ ናት። አውቀሽ ነው ጂጂ። ታዲያ እህት ከሆነች ምን ይባለው? በለው። በለው በያ እኮ፣ በለው ነው እንጂ የአንቺ ልጅ አይደለችም። Cousin ነች። በለው፣ እህቴ ናት። የኔ እህቴ ናት። ግን እኔ ነኝ ያሳደግኳት። ማነው ስምሽ? አቅሻለሁ መሰለኝ። ጂጂ አውቃታለሁ መሰለኝ። ፊቷ አዲስ አልሆነብኝ። ደምን ራስ ደስታ ወይ ጳውሎስ ወይ ጥቁር አንበሳ ውስጥ ይሆናል። ደም ሰጥተህ ታውቃለህ? አይ ጂጂ፣ ደም የሆነ ጊዜ ሞክሬ ያኔ ቀጫጫ ነበርኩ። Underweight ነህ አንተ፣ መስጠት አትችልም ደም ብለውኝ፣ አሁን ጂም ከጀመርኩ በኋላ አልሞከርኩም። እስቲ እሷ ጋር ሂጅ እሰጣለሁ ወይ? የት ነው የምትወስደው? የት ነው ደም? ምን ያልሰራችበት ሆስፒታል የለም። ጸባይ ስለሌላት ያባረሯታል። ብዙ ደም እንትን ያለ ይሸለማል እንዴ? እኔ ጋር ወይ ደሙ የተቀበለች ደም አዙራቱ ይሁን የሚያስወጣት ሆስፒታል። ብዙ ደም የሚያሸልም ከሆነ እመጣለሁ። አንቺ እወስዳለሁ። ጂጂ፣ በቃ ሳምሪ፣ በውስጥ እናወራለን። ፈታ በሉ። ሰላማችን የኔ ጌታ። ግርማ ሙጦላ። Okay፣ እሺ፣ bye፣ መልካም ጊዜ። ነገር ሲስ ይሄ ማሊበር ባይዜ መኒኮ ኢብሳ ባየቀባ። የተወሰነ ባይዜ ሳይኒ ከነ ሳከሲ ሳይኒ ሳከሲ ማለቴ ውዲ ባይዜ። እሺ፣ ቦሩ እንዴት ነህ? ገናም እንዴት ነህ? ቦሩ ገናም ገናማ akkasii guys miskiina galate. Saayinii agarsiisteera ammaata. Doolaaraan kaffala. I know. Raacheen kalee bituuf deemnee kolfaan na ajjeese. Muulaa wajjin hin deemin akkasitti hin callalta. እንዴ waan irte maaliif baasteedha sun ammi baasteedha malee akkas hin turre, meeshaa tokko tokko ammi baaste. PC ምናምን ኮምፒውተር ምናምን ላይ በቃ ገናማ yeroo asii baanu. Sila ganam bakka ganam saatuma waliin jennee wal agarrachuuni. Ganama sa'aatii waliin jennee wal agarra. Achii garuu Hawwii jechuudha. bilbiltee? Ee, walii bilbillee amma kaate, already plane keessa jirti. Eeshi, hawwii kennaaf hoo kan reefu midhaase siin jedhe. Midhaastee sullee bilbiltee? Isheefis bilbilee ganama taa'e itti meera. Goobaz, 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 goobaz. Bakka ganamni simannaa ilillechaa. እንትንም እሺ ቀነኒ faatti hin beekamne. Ee, himeera. Amma deebi'ee konfoliin turre qananii. Ee, Waliin mana turre. Rifeensaa wajjin turtan miti? Mana rifeensaa wajjin turtan. Ee, waliin turre. Kanaafuu በቃ ለነገሩ ገና ገናም ሲብልብላ በቃ ganama እኔም በጠዋት 12 ሰዓት irrattan ka'a. Okay. Har'a reemni nan qawwee dheengale malee rafuufan ture, garuu utuu rafes. Ay, garuu rafama duqa boqadhu, bakka nam gar almost gargum tokko jira. Bakka 7 4. Qoforfadhu. Isaniin cufa akkam jirtanii? Jamuutii tiyyaa si argeera, nageenyi keessan badhaadha. Raachee እንደዚህ ምን እንደፈለገች አላውቅም። Natti machuu sodaatte raacheette ወይ maal godhennaan ዝም ትላለች። Akka dabas jaallatan. Yaa. እሺ መስኪሻ። Kanaaf bakka rafu ishee. እሺ Eshi. Ibsaa matrayyasii irra qabaniiti miti ka dubbate. Takiin immoo wii safuu isii dhoysiif miiliyoona siif kanina, diamondii siif kanina, lafa siif kanina ja'aniiniti miti bar. Namni tokko waan irraa gammade gaaffii san bar yoo hin taane deebisuu mirga qaba, deebisuu dhabuu bar mirga qaba bar. Okay? Dirqamaa miti kan isin gaafatanii, dirqamaanii miti kokkee qabdanii kaayimsiistan obboleessoo. ደስ ያለውን ነገር ነው የተናገረው። እግሩን ወላሂ አይነት ቶሌ ወላሂ miila isaa akkana godhee ilaal እንዴት ደስ እንዳለኝ ልነግራችሁ አልችልም። Mana kana keessa fiigee jechuun maaliif jechuun Haasaa makiidha amma dhaga'e. Makiin daangaa dabarteerti bakka. Makiilleen ibsaalleen daangaa dabranii jiran. Daangaa dabranii jiran gaafa jedhu daangaa biyyootaatii miti. Daangaa kenna nutti dabran. Qoy, waa'ee jaraa meetti deebi'a. Dhugamatti namni kenna kuni wanta hin jaalatu. An kan ajaa'ibu ibsishaan jaartiin tiyya, haati manaa tiyya, jaalatamtuun tiyya, kabajamtuun tiyya dubrummaa qabdi. Dubrummaa qabaachuun isii baay'ee na gammachiiseera. Kabaja qabaachuun isii baay'ee natti tolee jira. Jedhee miidiyaa irratti yoo dubbate, isin warra dhiiraa mataa nu cabsee, arsii salphisee, arsooma salphisee, qorsooma xiqqeesse jettanii miidiyaa kanarratti torbaan guutuu almost ajandaa ka godhataa jirtan. Arsiin maqaa jechaan badu jira. Arsoomni haasaa nama tokkootiin badu jira. Arsoomni haasaa dogongora namni tokko dalageen badu yoo jiraate, arsoomnummaanuu qorsoomnummaanuu durumayyuu hin jiru jechaadha. Kijiba ka isin irratti wal fixaa jirtan, ka isin irratti yaa'ii garaagaraa godhaa jirtan. Inni biraa, yoo inni haati manaatii dubrummaa qabdi jedhe, yoo ati ta dubrummaa qabdu hin argatin, yoo ati ta wajjin ciifte hundi dubrummaa hin qabaatin, ta ibsishaa wajjin ciisillee dubrummaa hin qabdu jechuudha. Akkana akkasii obboleessa, situ carraa hin qabne, anatu carraa hin qabne, ta dubrummaa qabdu ka dhabeef malee gurbaan carraa qaba argate. Bakka yoo inni gammade ati waliin gammaduu malee maaltu si gube? Maal takka waan hudduu tee keessa barbaree buusaniititti si gubee bakka maraa si isiisa hoola. Shamarran ammoo bakka hundatti deemtanii commentii barreessitan. Yoo ati nama waliin ciifte haga hin beekin baramma isin baay'ina nama wajjin baalaydanii, baay'ina nama wajjin hudduu teessan ol qabattanii qaqqabattanii wallaalurraa nama dubrummaa isinirraa fudhateeyyuu hin beektanii bara. Kaan waliin si ciisa, kaan waliin si ciisa, kaan waliin si baalaga, kana waliin si baalaga, baalayditti hudduu ajaa. Yoo ati hudduun tee ajaa taate, yoo hudduun tee qabbana hin qabaanne, yoo hudduun tee akka waan barbaree yookaan mixmixxaa keessa buusaniititti gubattee garanumaa garas kasiin fiidu taate, tamakiillee akkas jechuudha. Akkasii tamakiillee miti, akkasii miti. Yaa tortortitti shamtu, ajooytu, naamusa hin qabdu. Dubrummaan hin qaba eega mucattiin jette, eega mucaan itti abane, ati maaltu ragaa si baasiisuuf olii gasi oofsisiise? Inni biraa ammoo Karaa Suudaan keessa baatee, Liibiyaa dhayxee, maalii Masrii dhayxee, maalii taate. Warroonni amma hedduun keessan, ani maal arge beeytani? Waan ajaa'ibu keessa intalli takka komantii isii arge, komantii dheeraa. Harmallaani Suudaanii keessa baatee Masrii dhayxee dhiira waliin hin ciifne, dubrummaa qaba jechuun qaaniidha jettee komantii barreessite. Warabbal kaabaa, mucattiin sun keessaan dhufteeti yeroo baay'ee na gaafatti. Maal naan jetti? Mubee, Liibiyaa deemuu barbaada, mee haalli isaa akkami jettee ana gaafatti. Ena an ejansiidhaan tala haadha nyaattu shafaaftitti baalayditti. Eega karaa Suudaanii fi karaa Liibiyaa deemuun nama baalaysiisa akka ta'e, atillee baalaguu deemtacha luffitti. Inna maal jechuu barbaade? Walumaa galatti Ibsishaa fi Maakiin feetu, Maakiin dubrummaa qabaachuu baatti. Ibsishaan dubbii dhiiraa dubbate, dubbii hayyuu dubbate, dubbii gootaa dubbate, dubbii nama guddaa dubbate, dubbii gabbayanii haadha manaa ofii salphisuu osoo hin taane, osoo isiinuu hin qabaanne gadi bahee intalli tiyya kabajamtuudha, naamusa qabdi jedhee dubbachuun nu ilmaan Sikkoo fi Mandoo miti, Oromoo guutuu mataa ol qabachiise. Akkanatti jaarsi hundi jaartii ofii kabajee naamusa itti godhee seeraan yoo irraa dubbate, nu warri dhiiraallee gammaduu qabna, warri shamarraniillee yaa Rabbii kiyyaa dhiira akkanaa naa hiri jettee halkanii guyyaa hudduu tee saqqaltee du'aayii gootee salaatuu qabda malee miidiyaa irra baate. Ana barna ajaa'ibe, kuun live banatee kan haasa, diqqaan live banatee kanaaf, bareedaan live banatee kanaaf, fokkataan live banatee kanaaf, fokkataa fokkattuun gastii keessatti suttee kanumarraa marii goote. ደህና ናችሁ? እንደምናችሁ? ጤናን keessan sirrii jira? Mataa ummata Rabbi madooshaan mataa keessa tume wasakka.